nagaan keenya kabajaaf jaalalaa bakka isin jirtan maratti isiniif habaayatu. Michuuntu yeroo gabaabaa gidduutti qophii isin itti waaraa irraa barattan qopheessuun isiniif qabatee dhiyaachuuf jedha. Maarreegaa michuuntu qophiilee inni qabatee isiniif dhiyaatu qophiilee dhimmoota jaalalaa irratti hundaa'ee waa'ee jaalalaa kan xiinxaludha. Akkasumas walitti dhufeenya yookiis rileeshinshippii irratti xiyyeeffatee kan hojjetudha. Isaan keessaa namoota jaalala keessa turanii adda ba'an, namoota jaalala keessa jiran, namoota jaalalaan qabamanii garuu immoo walitti dhufeenya keessaa hin seenin jiran yookaan rileeshinshippii keessaa hin seenin jiran, namoota jaalalaan miidhaman, namoota gaa'ila keessa turanii adda ba'an, akkasuma immoo namoota gara gaa'ilaatti adeemaa jiran, jaalala maatii, jaalala abbaa fi haadhaa, jaalala haadhaa fi ijoollee, jaalala abbaa fi ijoollee, jaalala hiriyootaa, jaalala obbolotaa, kunneeniif kan biroo of keessatti qabatee rakkoolee gama jaalalaan mul'atan irratti hubannoo gahaa akka horattaniif qophiilee isaa mara xumuree yeroo gabaabaa keessatti as ba'uuf jedha. Yeroo nyaata nyaadhu saaniin irratti nyaadhu irratti footoo ishee natti dhufa. Yeroo buna dhugu shinii itti buna dhugaaru keessatti footoo ishee natti dhufa. Ani yeroon fuulduratti ishee ilaalu natti tola. Isheen amma argadhu hojii walitti na buustu. Wanti natti dhaga'ame qaamanatu argin dura sagaleen anaaf isheen jechootan waliif deddeebisnu jechoota bareedaa ture, sagalee gaarii ture. Isheenis yaada koo fudhatteetti pozitiiva fi yaada sirrii jetteetti, ishi jetteetti. Rakkoo hin qabu. Isheen na beeksisaa fi jaalallee tokkuma hin qabaa, isheen na beeksisaa ta'eef rakkoo hin qabu. As biyya Itoophiyaa keessa namoonni baay'ee waan keessi jiru hin dhoksu. Inni garuu hin dubbatan haasa. Dhufee ani biyya baay'ee nan deeme. Namoota baay'ee wajjin wal barre garuu nama akka isaa addunyaa irra hin jiru. Jaalala naan ammayyuu na qabeera. Biyya lafa kana namni biileenii torba ol kuni utuu jaalli hin jiru ta'e olii hin jiraatu. Konkolaataa tokko keessaa wajjin deemuu hin danda'u. Ollaa jiraachuu hin danda'u. Mana barumsaa tokko barachuu hin danda'u. Wal fuudhuu hin danda'u. Walitti heerumuu hin danda'u. Namni immoo walitti bu'aa olii hin jiraatu. Gaafani murtoo sana murteesse akkan hin gaabbine gatiin beekuudhaa fi waan tokko hin gaabbine isa mucaan sun saayikoon ishee yookaan isa na jaallataa turteef natti miidhamteef immoo sana gochuu kootiif dhiinfamaa gaafadheeraani seenammaa addunyaa addaa keessa jirti. Akkuma michuun koo kana marra jiru Michuu TV jedhama. Michuu TV kana subscribe, share, like gochuudhaan ijoollee kana faana dhaabbadha. Michuu TV michuu keessan. Kana qofa miti gaa michuutu kan inni qopheessee isiniif dhiyeessuuf jedhu namoonni jaalallee keessan yookiis michuu keessan surprise gochuun kennaa kennuufii barbaadanii garuu bifa kamiin haala kamiin kenna jettanii dhiphataa jirtan homaa yaaddeenaa nuquun namaa isiniin jenna. Bilbila armaan gadii argitan irratti nu bilbilaati nu haasofsiisaa. Nutis bakka keessan isiniif buunee jaalallee keessan yookiis michoota keessan bifa bareedaa fi haala miidhagaa ta'een surprise isiniif taasisna. Maarreegaa isinis Michuu YouTube like, share, subscribe gochuudhaan maatii Michuu YouTube ta'aa jechaa akkasumas illee yaadni keessan nu cimsaa nu jabeessa waan ta'eef yaada keessan nuuf qoodaa isiniin jenna. Michuu YouTube michuu keessan.